Nageenyi keenya bakka jirtanitti sin dhaqqabu kabajamtoota daawwattoota keenya kun televezyiinii Amaaraa sagantaa afaan Oromooti oduu arraaf jennee qindeeffannee qabannee dhiyaanneerra oduu waliin an Fayyeeraa Maamooti. Ammoo oduu ammaa nu qaqqabeen namoota sa'a 24 darbanitti qorannoo namoota taasifamee fi namoota 24tti qorannoon gaggeeffameera. Namoota deebi'utti koronaa vaayirasiin argamuusaa ministeerri fayyaa beekseera. Kanneen keessaa namoonni 12 imala biyya alaa kan qaban yommuu ta'u kanneen namoota vaayirasichaan tuttuqaa qaban ammoo namoota 8. Namoonni haaraan 2 yommuu dandamatan kanneen keessaas namoonni vaayirasichaan qabaman 389 gahaniiru. Bulchiinsa sablammii Oromoo aanaa Adawaa Caffaatti weerara vaayirasii koronaa ittisuuf hojjetamaa jiraachuu waajjirri eegumsa fayyaa aanichaa beeksise. Ogeessoliin fayyaa buufata fayyaa Waladdis hojii hubannoo uumuu kana bakkeewwan namoonni itti baay'atanitti hojjechaa turaniiru. Hojii weerara vaayirasii koronaa ittisuuf hojjechaa osoo jiranii ogeessonni fayyaa argannee dubbisne keessaa obbo Getaachoo Misgaanaw dhibee vaayirasii koronaa hawaasni akka ofirraa ittisuuf buufata fayyaa keessatti ta'e bakkeewwan gabaatti hubannoo kennaa jiraachuu dubbataniiru. Gama birootiin ogeettii eksteenshinii fayyaa magaalaa Waladdii kan ta'an aadde Burtukaan Sayid weerara vaayirasii hawaasni akka ofirraa ittisuuf manneen jireenyaa hawaasaa irra deemuun maloota ittisaa fi mallattoo dhukkubichaa irratti hubannoo kennaa jiraachuus ibsaniiru. Hoogganaan buufata fayyaa Waladdii obbo Musaa Kaasawun gama isaaniitiin weerara vaayirasii koronaa akka ofirraa ittisuuf yeroo hawaasni gara buufata fayyaa keenyatti dhufu harka dhiqachiisuun walirraa fagaatanii akka turan gochuun akkasumas ho'ina qaama isaanii sakatta'uun barumsa hubannoo isaanii cimsuu irratti barsiisaa akka jiranis eeraniiru. Akka aanichaatti weerara kana ofirraa ittisuuf namoota vaayirasichaan shakkaman bakka tursiisa addaa qopheessuun akkasumas namoota haaraa gama aanichaa galan seensa irratti ho'ina qaama isaanii sakatta'uun hojjetaa jiraachuu itti aanaan itti gaafatamaa waajjira fayyaa aanaa Adawaa Caffaa obbo Sayid Ibrahim dubbataniiru. Gabaasichi kan waajjira dhimmoota koominikeeshinii mootummaa aanichaati. Bulchiinsa sablammii Oromoo aanaa Adawaa Caffaatti duulli weerara ittisa vaayirasii koronaa cimee itti fufee jira. Qaamoleen hubannoo uuman gabaa keessatti yeroo bittaa fi gurgurtaan adeemsifamu fageenya isaanii eeggachuun adeemsi bittaa fi gurgurtaa akka adeemsifamu hojjetamaa jiraachuu ibsuun hojii ittisa weerara vaayirasii koronaaf godhamu milkeessuuf koreen garaagaraa ijaaramee gandoota hundarratti hojiin hubannoo uumuu hojjetamaa jira. Dargaggoonni aanichaa hojii tolootummaan seensa dhaabbilee gabaa irratti wayitaa hawaasni gara gabaa seenuu maloota ittisa vaayirasii koronaa ittisuuf godhamu bishaanii fi saamunaan harka dhiqachiisuun akkasumas hojii hubannoo uumuu cinatti akka hojjetaa jiranis gaafataniiru. Bulchaan aanaa Adawaa Caffaa obbo Shariif Qaasim akka jedhanitti duulli weerara vaayirasii koronaa gandoota aanichaa jala jiran hundarratti fi dhaabbilee gabaa bakka walgeettii hawaasaa hundarratti hojiin hubannoo uumuu akkasumas bishaanii fi saamunaan harka dhiqachiisuun haala gaariin itti fufuu dubbataniiru. Kana malees wayita soomana ramadaanaatti dhaabbilee gabaa fi bakkeewwan garaagaraatti fageenya eeggachuun dhibee vaayirasii koronaa ofirraa ittisuu akka qaban obbo Shariif dhaamaniiru. Hojiin tolootummaa al tokko qofa hojjetamee kan dhaabbatu waan hin taaneef itti fufinsaan hojjetamuun weerara kanarraa hawaasa baraaruun dirqama lammummaa ta'uu obbo Shariif dhaamaniiru. Gabaasichi kan waajjira dhimmoota koominikeeshinii mootummaa aanaa Adawaa Caffaati. Bulchiinsa sablammii Oromoo aanaa Adawaa Caffaatti deeggarsa maallaqa baankii addunyaarraa argameen birriin miliyoona 900 oliin hojiin sulula gandootaa 2 irratti hojjetamaa ture madda galiif qophaa'aa ta'uun waajjirri qonnaa aanichaa beeksise. Qaamoleen hojii sululaa kan irratti hirmaachaa turan argannee dubbisne keessaa jiraataa ganda Gubayyaa Dullachaa kan ta'an obbo Aliyyi Ahmed hojii duula eegumsa fayyaa qabeenya uumamaa irratti miira guddaan akka irratti duulaa turanii fi akkasumas carraan hojii dargaggootaaf akka irratti uumamuu fi hojjechaa turuun isaanii heeraniiru. Jiraataa ganda Gubayyaa Dullachaa kan ta'an kan biroon obbo Aliyyi Aminuu gama isaaniitiin wayita sululichaa hojjechaa turanitti deeggarsaa fi gorsa ogeessa gandichaatti ramadamee hojjechaa jiran dhagahuun hirmaachaa jiraachuu eeranii hawaasni yeroo sululichaa hojjechaa jirutti dhaabbanni hojichi irraan gahaa ture osoo addaan
yaadiin gama madda galiin fuulduratti irraa argamuun yaaduun hojjechaa turuun isaanii yaadachiisaniiru. Gama biroon balaa lolaa kanaan dura turee fi balaa oomisha isaaniirra dhaqqabaa tureen damachuuf amilee guutuun hojjechaa tureeras jedhaniiru. Itti gaafatamaan waajjira qonnaa gandichaa obbo Muhammad Said hojii sulula hektaara 8.5 ta'u yeroo hawaasa waliin ta'uun yeroo hojjetaa turanitti deeggarsi ogummaa taasifamaaf turus himaniiru. Dursaan garee misooma qabeenya uumamaa aanichaa kan ta'an obbo Hussein Kadir gama isaaniitiin bara kanatti hojiin misooma sululaa aanichaa deeggarsa maallaqa baankii addunyaatti gandoota aanichaa 2 ganda Gobayyaa fi Dirmaa irratti hojiin fiizikaalaa qabeenya uumamaa kunuunsu hojjetamaa tureeras jedhaniiru. Deeggarsi baankii addunyaa irraa argame kun hojii jiidhinsa kunuunsaa fi biqilchuu kan oolu ta'us himaniiru. Itti gaafatamaan waajjira qonnaa aanichaa obbo Hussein Ali immoo aanichatti sululli 19 misoomsuuf karoorfamuun hojiin sululaa 14 hojjetamee xumuramuun dargaggootaaf carraan hojii irratti uumamuu qophiin ta'uu himaniiru. Gabaasichi kan waajjira dhimmoota kominikeeshinii mootummaa aanichaati. Yeroo labsii muddamaatti filannoo gaggeessuun waan danda'amneef yeroo hammamiif dheerachuu akka qabu manni maree bakka bu'oota uummataa fi boordiin filannoo biyyaalessaa waliin ta'uun murteessuun gaarii ta'uu sanada heera mootummaa qopheessuu fi mirkaneessuu irratti hirmaatanii kan turan Dr. Tasammaa Gaaddisaa dubbataniiru. Hiikaa heera mootummaa irratti ogeessonni seeraa gitichaan jiran mariinis taasifameera. Gabaasaa Alamnee Azzaanoof akka itti aanutti dhiyaata. Koomishinii adda baastuu heera mootummaa abukaatoolee Itoophiyaa fi waldaa ogeessolii seeraa Itoophiyaa filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa gaggeeffamuuf malee sababa vaayirasii koronaan dheerachuu isaa hordofee filannoolee 4 kan murtaa'ee ture hiikaa heera mootummaa irratti mariin gaggeeffameera. Gaaffii hiikaa heera mootummaa irratti sanada qopheessuun irratti hirmaatanii kan turan yaada isaanii kennaniiru. Sanadni heera mootummaa yeroo dhihaatu, yeroo rakkisaa, yeroo mudatu filannoo fi labsiin yeroo muddamaa yaada keessa galfameera. Gaaffii jedhuuf hirmaatota irraa ka'eef miseensi murteessaa marichaa Dr. Tasammaa Gaaddisaa labsiin yeroo muddamaa mirga namummaa fi dimokiraasii irratti daangaa waan kaa'uuf filannoon ni dheerata. Manni maree bakka bu'oota uummataa yeroo hammamiif dheerachuu akka qabu boordii filannoo biyyaalessaa waliin ta'uun murteessuu qabas jedhaniiru. አንቀጽ 93 አስቸኳይ ጊዜ ሁኔታ ታውጆ ስላለ በአስቸኳይ ጊዜ ሁኔታ ውስጥ ደግሞ እንደ አስፈላጊነቱ የፖለቲካና ዲሞክራሲያዊ መብቶች ስለሚገደቡ keeyyanni 93 akkaataa labsii yeroo muddamaa ibsamee waan jiruuf yeroo labsii muddamaa kanatti ammoo akka barbaachisummaa isaatti mirgi namummaa fi dimokiraasii waan daangeffamaniif isa kana keessaas filannoon isa tokko waan ta'eef filannoon dheerachuun isaa labsiin yeroo muddamaa ni taasisa. Kana waliin wal qabatee filannoon ni dheerata jechuudha. Dheerachuu isaa irratti namni baay'een komii waan qabu natti hin fakkaatu sababa ga'aa waan ta'eef. Dhimmi inni ijoon yeroo akkasii kanatti mootummaan eenyu? Mootummaa hin filatamnedha moo kan fuudhee itti fufu yookiin mootummaa ce'umsaati? Isa kana rakkisaan. Kanaaf yeroo rakkisaan akkasii yeroo mudatu heerri mootummaa barreeffame kun ni callisa. Sababni isaas biyyattitti aangoo olaanaa kan qabu mana maree bakka bu'oota uummataa waan ta'eef boordii filannoo biyyoolessaa waliin ta'uun eenyu fuudhee akka itti fufu kan murteessu ta'a. Kana yoo ta'e gaariidha. ለማን ማን ይዞት መቀጠል እንዳለበት የሚወስን ይሆናል። ያ ነገር ቢሆን ጥሩ ነው። Heerri mootummaa banaa akka hin qabaanneef ammam itti yaadameera. Gaaffii jedhu hirmaatota irraa ka'eef Dr. Tasammaa Gaaddisaa keeyyanni 60 heerri mootummaa banaa akka hin qabaanneef ni gargaara jedhaniiru. የህገ መንግስት የስልጣን ክፍተት እንዳይኖር aangoon heera mootummaa banaa akka hin qabaanneef of eeggannoo akkamii taasistanii turtan? Yeroo sana marii taasistan irratti kaastanii turtaniittu? የምርጫ ጊዜ በመምጣትና አደጋዎች የዚህ አይነት ሁኔታዎች በሚከሰቱበት ጊዜ በአንድም በሌላ ምክንያት yeroon filannoo yeroo ga'uu fi balaan akkasii yeroo mudatanitti guutuu wantoonni danda'an sababni ulfaataan filannoo irraa kan ka'e wanti akkasii irra darbamuun isaa amma gaabbinan yaadadha. Keeyyata 60 muraa tokko irratti muummichi ministeeraa mana marichaa mariisisuun paarlaamaa yeroo diigu yoo waliif walii galan ji'a 6 keessatti filannoon gaggeeffamee ji'a tokko keessatti mootummaan dhaabbatee manni maree akka uumamu ni kaa'ama. Labsii haaraa fi
heera baasuun yeroo barbaachisu kanneen turan diiguun osoo hin barbaachisin waa'ee filannoo hojjetaa akka ta'u ni taasifama. Turtiin paarlaamaa fi muummee ministeeraa waggaa 5 ta'us kanaaf mootummaan aangoo gadhiisee amma mootummaan biraa dhufutti qullaa kaa'uu hin barbaachisu. kanaaf kun eegumsadha. ሁሉም በአንድ ጊዜ በ5 ዓመት ተሰናብተው ሌላ ኃይል እስኪመጣ ድረስ ክፍት ማስቀረት አልተፈለገም። ስለዚህ ፕሮቴክሽን ነው ይሄ። filannichas dimokiraatawaa taasisuuf waltajjiilee dabalataa taasisuun akka barbaachisu Dr. Tasammaa Gaaddisaan himaniiru. መወያየትና በሽግግሩ ጊዜ ያልተመረጠ መንግስት ይዞ ስለሚቀጥል yeroo mootummaa ce'umsaa mootummaan hin filatamne fudhatee waan itti ufuuf hayyuleen siyaasaa fi hawaasni yeroo ce'umsaa kana eenyu maal gochuu akka qabu irratti mari'achuun barbaachisaadha. yeroo dhufutti ማድረግ ያስፈልጋል። ቀጣዩ ውይይት marii sanbata xiqqaa darbe irratti weerarri vaayirasii koronaa dhabamuun yoo mirkanaa'e turtiilee ji'a hanga 9 gidduutti filannoon akka geggeeffamuu fi filannichis bu'aan isaa yoo beekame ji'a 2 keessatti manni baree bakka bu'oota uummataa aangoon isaa akka daanga'uuf heerri mootummaa keeyyan 58 akka hiikamuuf ka'uun ni yaadatama. weerara vaayirasii koronaan dabalataa dhukkuboota biroofis xiyyeeffannoon kennuun hojjechuun hawaasa baraaruun eeguun barbaachisuu akka qabu himame. ganni seenee waqtiin dhukkuba busaa fi hawaasni saaxilamu waan ta'eef xiyyeeffannoon hojjetamuu akka qabu Inistituutiin Fayyaa Hawaasaa naannoo Amaaraa beeksiseera. Gabaasaa Alamnee Azzaanoo Maskaram Tasfaayee akka nutti dhiyeessiti. waqtii weerarri vaayirasii koronaa ka'eerraa kaasee ittisuuf tattaaffileen olaanaa taasifamaa argamu. Koomaand poostiin hundeessuunii fi labsii yeroo hatattamaa labsuun sochiileen taasifamaniiru. tattaaffii weerara vaayirasii koronaa ittisuuf taasifamuun alatti dhaabbilee fayyaatti of eeggannoo barbaachisu gochuun namootni dhukkuba biraan dhukkubsatanis tajaajila barbaachisu argachuu akka qaban tajaajilamtootni buufata fayyaa Bahar Daaritti arganne yaada isaanii ni ibsu. ከድንገተኛ ውጭ አንቀበልም በኮሮና ምክንያት አናስተናግድም ይባላል። yaalamtoota tasaan alatti hin keessummeessinu sababa koronaatiin hin keessummeessinu jedhama. bakki yaalaa kun banaadha. namni vaayirasii koronaan qabamee yaalamu as hin jiru. garuu sodaan sana sababa gochuun namni dhukkuba biraa qabu yaalamaa hin jiru. dararamaa turre. እና በዛ ምክንያት በጣም እየተጉላላን ነበረ። ትጋፈተማን buufata fayyaa Bahar Daar obbo Tamasgan Dallee gama isaaniitiin hojiin yaalaa idileen cimee akka itti fufee ibsaniiru. የኮሮና ወረርሽኝ ወደ ኢትዮጵያ መግባቱን ተከትሎ weerarri koronaa Itoophiyaatti galuu isaatti aanee keessumayyuu dubartiin vaayirasichaan qabamtee Bahar Daarittis argamtee waan turteef sochiin keenya barame guyyaa 3-4 adda citee ture. sanaan ala garuu tajaajilli sababa koronaan addaan kunne hin jiru. ከዛ ውጭ ግን በኮሮና ምክንያት ያቋረጥነው አገልግሎት የለም። gaaffii buufata fayyichaatti tattaaffiin vaayirasii koronaa ittisuuf taasifamu gad aanaadha jedhuuf itti gaafatamaan buufata fayyichaa walitti dhufeenyi fi waltuttuqqaan namootaa akka hin jiraanneef konkolaataan gara dallaatti akka hin galle dhukkubsataa of hin dandeenyeef malee dhukkubsachiisaan akka hin galle gochuun akkasumas ariifannaan tajaajila kennuun hojjechaa jirra jedhaniiru. ቁጥር ማስተካከልና ከላይ ርቀታቸውን እንዲጠብቁ በማድረግ lakkoofsa tajaajilamtootaa sirreessuun fageenya qaamaa akka eeggatan gochuun tajaajila keenya sisseessuun ogeessota manarra deemuun hojjechaa turanillee amma irratti hojichi waan adda citeef akka as galanii tajaajila kennan gochuun turtii dhukkubsattootaa gabaabsuun furmaata isa tokko jennee fudhanne. akka addunyaatti dhukkubootni dhukkuba koronaan alatti xiyyeeffannoo dhabuu hin qabne 23 ittisuu fi tajaajila kennuuf dhaabbilee fayyaa naannichatti argamaniif hordoffii taasisaa jirra kan jedhan immoo Inistituutii Fayyaa Hawaasaa naannoo Amaaraatti qindeessituu sagantaa busaa addee Maastawaal Warquudha. የዓለም ጤና ድርጅት daandii gabaasa dhaabbata fayyaa addunyaa itti ilaallu irratti hundaa'uun dhukkubootni gara 23 jiru. kanaafuu keellaa fayyaarraa eegalee hanga keenyaatti torbaniin gabaasni sun ni dhufa. sanarratti hundaa'uun balballoommii hojjechuun aanota dabalan irratti deebiin ariifachiisaa akka kennamu hojii tokko hojjechaa jirra jechuudha. hojiin inni biraa immoo koovid irratti qofa xiyyeeffachuun akka hin jiraanne hojiilee koovid ala jiranis hojjechuu akka qabnu itti gaafatamtoota biiroo fayyaan xalayaa dammaqsuu hojii hunda hojjechuu akka qaban buufneerra jechuudha. ያለበት ደብዳቤ አውርደናል ማለት ነው። naannichatti bara 2011 tamsa'inni busaa ol ka'uu isaatiin dhukkubicha dursanii ittisuuf xiyyeeffannoon hojjechaa jirra kan jedhan ogeessittiin keessumaayyuu Bahar Daar bara 2011tti bara 2010 irra dachaa 3 dabaluu isaatiin hawaasichi of eeggannoo gochuu akka qabu hubachiisaniiru.
Kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoo jalqaba isin biraan geenye isin yaadachiifna. Sa'aatii 24 darban keessatti qorannoo namoota geggeeffameen guyyaa har'aa vaayirasiin koronaa namoota 24 irratti argamuun isaa ministeerri fayyaa Itoophiyaa beeksise. Kanneen keessaa namoonni 12 deemsa imala biyya alaa yommuu qabaatan namoonni 8 ammoo tuttuqaa qabus jedhameera. Walumaa galatti biyya Itoophiyaa keessatti namoonni vaayirasiin qabaman 389 ga'uun isaa beekameera. Kabajamtoota daawwattoota keenya oduu har'aaf jennee qindeeffannee kanneen isin biraan geenye ture qophiileen keenya itti fufu turtii gaarii.